Bara darbe waajirri gumrukaa fi eegumsa daangaa Yuunaayitid Isteets godaantota to'annaa jala jiran saffisaan dhimmi isaanii xumura akka argatuuf jecha El Paso, Texas keessatti kanabane. Manneen kun ededa manaa dhaabbataa ta'e kan hin qabne yoo ta'u, qondaaltonni immigireeshinii akka jedhanitti hanga namoota 2,500 qabachuu danda'a. Bal'inni isaas godaantota wiirtuuwwan humnaa ol ta'an qaban kanneen kutaalee biyyattii dhiyoo jiranirraa dhufan dhimma isaanii ilaaluu dandeessisaa jedhan Anthony Good, qondaalli olaanaan kan to'annoo naannoo Damee El Paso. Arizona Damee Tucson jedhamu qaba. Akkasumas dhuma Arizona irratti Damee Yaamaa qaba. Yaamaan immoo Damee Tucson yaada jalqabaa jiruun gargaaraa jira. Ji'a guraan ala keessa guyyaatti giddu galeessaan godaantonni 94 Tucson irraa as ga'uu isaanii dubbi himaan eegumsa daangaa Claudio Herrera dubbataniiru. Una vez que estos migrantes llegan aquí al centro de procesamiento. Godaantonni erga as ga'anii booda dhimmi isaanii hordofamuun tajaajila ashaaraa qubaa ni argatu. Haala fayyaa isaanii murteessuudhaafi godaantota hundaafi qorannoon fayyaa ni gaggeessama. Giddugalli kun eegumsa cimaa kan sa'aatii 24 gaggeeffamu qaba. Godaantonni hanga aangawoonni tokkoon tokkoon namaatiif tarkaanfii itti aanu murteessanitti akka saalaa fi maatiitiin lafa jiraatanitti dhiyeenyaan hordofamuu jedhan Herreeraan. Cada caso es diferente. Tokkoon tokkoon isaanii dhimmi isaanii adda adda. Yeroo ammaa deemsa gara biyyaatti deebisuu akkasumas atattamaan yookiin saffisaan achii baasuu hojiirra oolchaa jirra. Anthony Good akka jedhanitti hojjetoonni dhimma baqattootaa ilaalaa turan kanneen to'annoo isaanii jala jiran kunuunsuudhaaf waan danda'an hunda gochaa jiru. Kunuunsa yaalaa nyaataa fi hojjettoota isaan gargaaran kennaafii jirra. Beektaa hojjettoonni kontiraataan hojjechiifnu kun dhuguma nu gargaaraa jiru. Dhuguma naannoo nageenyaaf qulqullina qabu akka ta'u nu gargaaran. Dhaabbati kun kunuunsa addaa daa'immaniif godaantonni gorsa maatii yookaan gorsa seeraa akka argataniif immoo tajaajilli bilbilaa kan jiru yoo ta'u bakka bashannanaas of keessaa qaba. Herreeraan garuu imalli isaan gara kaabaatti taasisan baasii guddaa akka isaan gaafatu godaantota akeekkachiisan. Himannaa dhaabbilee yakkamtootaatiin hin gowwoomina. Asittis hin fiduu fi maallaqa guddaa isin baasisu bu'aa kan fidu gara biyya keessaniitti deebi'uu qofa. Waajirri gumrukaa fi eegumsa daangaa Yuunaayitid Isteets yoo barbaachisaa ta'ee argame dhaabbilee biroo kan akka kanaa banuuf akka jiru dubbata.